Faasiqa ni beeytaniimi, nama gartee oduu nama fidu nagarre, warra jaarsa jaartii waliin fixu biyya alaa kanaa fi walaa biyya keessaa fi kulliyu. Ajaa'iba bartiyya, jaartiin tee waan har'a isiin goote bika isiin oolte beeytaati. Sigalee akkas jaan itti dhufee bara akkas jaani. Fattaala sanii bara kunoo in jaakum fattaal fatabayyanuu sanii bar fattaala garte moo dubbii awoo ati hirkataa rabbii garte dubbii tanaafuu tiyyaati har'a bika oolte beeytaa jaan itti dhufee bar. Bikkuma isiin oolte silaa beeyte har'a. Ajaa'iba boo, dhiisi sitti ni muujaan oowwisuuf deemaa bar. He is a very catalystuma ajaa'ibaati beek, dubbii oowwisa. Duuba yaa abbaa, sitti nimuu duraanuu eegalte wanni dhaabduuf maaleti? Sanirraa dubbatti insha Allah. Inni muhaadaraa waan jettu duuba ahamiyatu tasabbuti jedhe, oduu adda baafachuu, oduu kabaraa gartee faasiqaa usaniituma fudhachuun akka gartee shari'aa keessatti dhorkaa taate waan jedhu. Duuba rabbiin subhaanahu wa ta'ala الأهمية التثبت والتبين في الواقع الناس. Aboo dhiiroo, oduu adda baafachuu jetti muhaadaraan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محاضرة waan jettu duuba oduu adda baafachuutti. إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا. Dhiiroo, namni gartee faasiqni oduu adda gartee oduu addan baafanne, namni kun gartee jarjaruu dhabu. التثبت الأخبار, oduu adda baafachuu jechuu. Waan jedhu rabbiin subhaanahu wa ta'ala: يا أيها الذين آمنوا, yaa rabbitti amane, إن جاءكم, yoo isinit dhufe, فاسق, dhiiroo, fattaalli, fattaalli laal, yoo isinit dhufe, بنبإ, oduudhaan yoo isinit dhufe, فتبينوا, dhiiroo, adda baafadha. Hee, maaliif adda baafanna yaa dhiiroo? أن تصيبوا, odoo gartee hin tuyne, قوما, ummata tokko, بجهالة, wallaalummaadhaan, فتصبحوا, ni taatan. Duuba أيها المؤمنون, الله أكبر, ayanni baryaaba warruma isin dubbattuu mee ilaala yaa إخواني. فتصبحوا, ni taatan duuba, على ما فعلتم, waan dalaydan tanarratti, نادمين, ni sheenooytan. Dhiiroo, ni sheenooyta. Abbaa, jarjartee jaartiin tee kana sin jaani qaataati tana bikkuma jirtutu hiike jaa. Duuba laaladhu, animo dalagaan dhabee boo san kalaas jaartii tiyyaa miti, hiike ani gartee sadeenitti هكذا يستعجل. Laaladhu duba waan jedhu rabbi subhaanahu wa ta'ala: يا أيها الذين آمنوا, yaa rabbi tamane, إن جاءكم, yoo isin dhufe, فاسق, fattaalli badaan jechu, maalin? بنبإ, أي بخبر, oduudhaan, فتبينوا, adda baafadha, أن تصيبوا, odoon tuyne, قوما, ummata tokko, بجهالة, wallaalummaadhaan, فتصبحوا, ni taatan, على ما فعلتم, waan dalaydan irratti, نادمين, ni sheenooytan. كذا ربي سبحانه وتعالى. واسمع إلى قول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا. من المخاطبون؟ Warri dubbatuun eenyu? إنهم المؤمنون, mu'mintoodhaan dubbata rabbi سبحانه وتعالى. Eenyu? الذين يؤمنون أن لهم موقفا بين يديه الله جل وعلا فيحاسبهم, isaanii warra hisaabu gartee, على كل كلمة قالوها, jecha isaan ja'an takka takkatti rabbiin سبحانه وتعالى isaan hisaaba. Duuba warra kana dubba, warra kanaan dubbata rabbiin سبحانه وتعالى. Warra kana, warra gartee fuula rabbii dura dhaabbachuu teenya, ka gizee dubbatus dubbii isaa mizaana irra kaayu, ka gizee waa himus waan himu tana gartee mizaana irra kaayu. Obboleeyyan kiyya, kanaafuu قال سبحانه وتعالى, rabbii waan jee: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا. Dhiiroo, adda baafadha. وعامة قراءة أهل المدينة, warri madiinaadhaa hedduu maal jaanii qaraan? Qaraatiin isaanii waan jaanii qaraan? فتثبتوا. Qiraa'aa biraarratti فتثبتوا, أي لما يا ربي نتثبت؟ Dhiiroo, yaa rabbi, maaliif gartee adda baafanna? Maaliif adda buubanna? Hee. Lima natathabbatu min alkalaam, dubbii irraa maaliif adda baafadhaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? An tusiibuu qawman bijahaalatin, nama kana wallaalummaadhaan gartee akka nama kana hin gaagaane, gartee gaaga'ama irra kan geenye, ka khabara faasiqaatiin jaarsilleen jaartii kan hiikneef, khabara faasiqaatiin gartee ilmi akka abbatti gartee aaqii hin taane, mataan jabaan, khabara faasiqaan akka namni kun rahima isaa kana hin murre. Duuba haadha huwa kam wa kam asaabanaa qawman bijahalatin, ay asabnaa qawman bijahalatin, ummata tokko wallaalummaadhaan nama taphaa karraamne. Obboleeyyan, faamilii adda diinee, jaarsa jaartii adda baasanii ilaaladhu. Khabara faasiqaatiin waan isiin hin godhin inni godhe jaanii, waan jaarsi hin godhin jaarsi kee akkana godhe jaanii, ummata hedduu adda diigan, rahima gartee hedduu adda baasan. Duuba yoo ati ilaalte, duuba irra guddaa nama kana gartee rahimni kun wal ciree daaraa wal godhe. Duuba yoo ati ilaalte, bikhabarin faasiq, oduu kijibaa fattaala, oduu gartee fattaalummaa tanaan nama hedduu gartee faamilii isaatiin, rahima isaatiin wal diige. Duuba tanaafuu وكم جاءنا إنسان، nama hedduu nu dhufee، فقال، waan jee، لنا فلان الذي يدعو إلى الله، abaluu san bar boo kiyyaan daawaa godhu san boo kiyyaa ajaa'ibaati bar kiyyaa akkana akkana فلان laaladhu، ذلك الرجل جاء الصالح الذي يتظاهر بالصلاح، nama gaarii أو nama gaarii gaarii fakkaatu kiyyaa san garteemi maal bar waan akkanaa kanaa godha jaanii. Eenyu jeeboo jaan gaa kunoo haasawanii majhuulu nam majhuul jaanii akkanaa kana majhuula gartee majhuula irraa odeessu, waan takka waan kabara gartee dubbii mataa miilan qabne. Eenyu jeeboo kunoo ganda keessaa jaan gaa dhageenye. Sheeyxaanaa waa itti godhaa bara, sheeyxaanaatti himaa beek jaan boo kunoo kana jaanii, kiyyaa waan ajaa'ibaa jira jaanii irraa addan baafannee maal godhu jiraa hin beeku. Duruu inni illeen fuudhee kabiraatiin dhaqqabe. Khabarul faasiq waan jaan. Duuba yaa ikhwaanii, irra guddaa gartee wayta Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa dubbatu: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا، أي فتثبتوا. التثبت الأخبار، oduu adda baafachuu. عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن رجلا، رواية gartee سيارتي، رواية بخاري رتي، عبد الله بن عباس رضي الله عنه waan jee، رضي الله عنهما، أن رجلا، gurbaan tokko، من بني سليم جي، مر على نفر من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Gurbaan tokko warra بني سليم sahaabaa ergamaa Rabbi bira dabre. Duba ومعه غنم، gurbaan kun re'ee qaba, re'ee hedduu qaba. Mee dhageeffadhaa yaa obboleeyyan kiyya, waan ajaa'ibaati bar. Re'ee hedduu qaba, re'ee tiisa, re'een tasaati, re'ee hedduu oofaati. Sahaabaa ergamaa Rabbii bira kana dabre. Wayta inni bira dabre، فقالوا، waan jaan wayta bira dabre: السلام عليكم jeen, السلام عليكم jeen. سلم عليهم. Laaladhu, wayta inni السلام عليكم jeen، فقالوا، waan jaan: ما سلم عليكم إلا ليتعوذ منكم. Hawoo kun wanni السلام عليكم isinin jeef akka isin gartee san tuyne, kuni kaafiraati boo, ajjeesa, ajjeesa. فقاموا إليه وقتلوه وأخذوا غنمه. Kaanii ajjeesanii re'ee isaa fudhatan. يا إخواني، بالله عليكم, leelaa laalaa mee yaaboo, mee laalaa dubbii ajaa'ibaa. Kaaniituma ajjeesanii re'ee isaa fudhatan. فأتوا بها إلى رسول الله سلم، فأنزل الله هذه الآية. ربنا آية kana buusee: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. لا آياني ربي سبحانه وتعالى بوسه تمي: يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا jeen. كنو آية kana buuse ربي سبحانه وتعالى، آية kana buuse. آية kam? Wayta isaan re'ee gartee wama inni السلام عليكم jeeniif re'ee dura re'ee oofu ajjeesanii re'ee isaan fudhanne. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waytuma san aayata buusee maal jee? يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم، yaa warra Rabbitti amane، إذا ضربتم، wayta deemtan، في سبيل الله، karaa gartee jihaadaaf wayta karaa deemtan، فتبينوا، dhiiroo adda baafadha. ولا تقولوا، hin je'inaa، لمن ألقى إليكم السلام، nama السلام عليكم isiniin jee hee، لست مؤمنا، ati mu'minaa min je'inaan, ati islaamaa mit hin je'inaan. Tabtaguuna arada alhayaati dunyaa jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Re'ee tana barbaada gartee gurbaa ajjeeftanii re'ee isaa fudhattaniimi. Ajaa'ibaa ballaal mee. Tabtaguuna arada alhayaati dunyaa fa inda Allaahi magaanimu kasiiratun kadhaalika kuntum min qablu jeen famanna Allaahu alaykum fatabayyanuu adda baafadhaa jeen. Attabayyun laaladhu gurbaa kana odoo adda hin baafatin re'uma isaa tana fudhachuuf Wanni maganfateef tanaafi jaanii wanni inni assalaamu aleykum nuun jeef re'ee tana maal re'eedhaa kaafira aboo ajjeesaa. Ajjeesanii re'ee isaa guurratan. Aayata kana itti buuse Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Attasabbutul akhbaar duuba gartee Suleymaan aleyhi alaa nabiyyina assalaatu wassalaam wa tasabbutii min khabaril huduud gaafa gartee huduud itti dhufee Huduud asii gartee kara Yaman kana deemee shimbirrichi gartee Nabiyullaah Suleymaan. Nabiyullaah Suleymaan akka afaan shimbirroo beeku, akka afaan mixii beeku. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessa nuu dubbate. Akkasuma akkasuma ikhwaanii. Wasmaa ila yaa Abdallah ila haadhihi alqisas wa tilka almawqif min af'aali al-anbiyaa wal mursaliin. Keyfa kaanuu yatasabbatuuna wa yatabayyanuuna akkaataa isaan itti khabara gartee dubbii tana adda baafatan. Namni kun dubbii adda hubachuu. Nabiyullaahi Suleymaan wayta gartee huduud itti dhufee waan jeen waa'ee huduudii fi Suleymaan irraa wayta dubbatu maal jee kaana alhuduud muqarraban ilaa Suleymaan Nabiyullaahi Suleymaanitti gartee huduud kun Wayta gartee hudud dhufee waan jeen hudud dhabe nabiyullah Suleymaan. Wayta guyyaa tokko hudud hin dhabe lallaalee dhabe eeysa kute boo hudud. Yoo arraan tana gartee ammaa waan takkaan hin dhufin huduudiin hin dhiisu jee nabiyullah Suleymaan alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam. Famakasa ghayra ba'iidin ay lam yantadhir illaa qaliilan. Fa'izaa bilhuduud qad qadima faqaala lahu lhuduud huduud waan jeen nabiyullah Suleymaaniin ahaxtu bimaa lam tuhit bihi jeen yaa Suleymaan jeen waan ati gartee waan ati hin beeyneen beekayee jeen waan ati gartee quba hin qabneen arkee jeen Eenyu jaan? Huduudii jeen yaa Suleymaan ji'tuka bi'ilmin lam ta'lamuhu anta jeen waan ati hin beeyneen gartee sittiin dhufe jeen waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin saba biyya gartee yaman oduu ajaa'ibaatiinii sit dhufe jeen binaba'in yaqiin laaladhu eenyu jaan huduudii jaanii bar binaba'in yaqiin jeen wayta kana gaa nabiyullahi suleymaan maal jeen wayta inni kana jeen Ji'tuka binaba'in ji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin wayta kana duuba nabiyullah Suleymaan waan jeen wayta inni kana jee qaala waan jee Suleymaan sananzur jeen ni laalla jee yaa huduud oduu akkamiin dhufte taa akkami akkana akkana hogguma san irraa wanni hin jenne sananzuru jeen Qaala waan jee binaba'in yaqiin walaysa bi amrin mashkuuk jeen waan nama shakkii hin qabne takka jeen waan ajaa'ibaa waan dhugaa. Qaala waan jee Suleymaan sananzur jeen asadaqta am kunta minal kaadhibiin. Namayyuu osoo gartee duniyaa tanarratti wayta khabara namni oduu si fidu sananzuru ni laalla boo dubbii tee dubbii tee ni laalla abba dhuga dubbattee fi kijiba dubbattee osoo je'e namni kun akkam silaa laaladhu nabiyullah Suleymaan alayhi alaa nabiyyina salaatu wassalaam kayfa yatasabbatuuna al-anbiyaa laaladhu mee akkatti oduu adda baafatan laal waan jeen huduudiin sananzuru ni laalla jeen huduud asadaqta dhugaa dubbatte moo am kunta minal kaadibiin dhugaa dubbatte moo kijiba adda baafannaa jeen Sanabhasu fil amri jeen la'allaka takuunu qad kadhabta aw akhta'ta aw wahimta Ammaa ni dogongorte, ammaa ni seete, la'alla alladhii naqala laka alkalaam laysa bisiqatin yaa Hudhud, ammaa namni oduu tana gartee si hime ammaa nama dhugaa ta'u dhugaa ta'uu dhabuu faan mala. Mee hafi jeen hin jerjerru gartee dubbi adda baafanna. Qaala sananzuru asadaqta am kunta minal kaadhibiin. Osoo namuu kana jee akkam jaartiin tee akkana abbaa dhaaphu adda baafanna. Taate moo hin taane dura isii gaafannee bikka Osoo namni akkana ka je'u taate namni jaarsa jaartii wal hin dhabu rahimni wal hin ciru duuba. Rahimnilleen. Wal hin ciru osoo gartee namni kun walyakun haadhaa shi'aarunaa, osoo gartee haalli namaa, xabiyaan ilma namaa cufti osoo akkana taate, li'annahu wanni diigama hedduu fidee wanni namaa halaaku jiru waan akkanaa kana. Waan si ajaa'ibsa bar kiyyaan boo akkana jaanii bar maal jaan, waan akkanaa godha jaanii, kunoo riba nyaata jaanii, maal godha jaanii, wama adda addaa kana kanuma gartee uuma nama kana gartee adda diigu, waan nama kana adda dhabamsiisu kana wanni namni kun haasawu jechu. Laabudda gartee kuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jee: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا فتثبتوا. Adda baafachuu namni kun gartee. Tanaaf duuba gartee tasabbuuta gartee ammallee Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi gaafa gartee Maa'iz ni beeytan itti dhufee Rasuulatti salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. أتى ماعز إلى رسول الله sallam فقال, waan jee Maa'iz: "Yaa Rasuulallah," jeen, "زنيت, zinaan godhee," jeen ergama Rabbiitiin. زنيت, zinaan godhe jennaani Rasuula Islaami maal jeen? وما أعظم laaladhu هذا التدين. Itti dhufee zinaan godhe jennaani Rasuula Islaami tasabbuta gartee dubbii adda baafachuuf ummata isaa dhaqe. Duba itti dhaqee waan jeen: فيأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم ويتأكد, adda baafatee, ويذهب إلى قومه فيقول, waan jedhu: "أبه جنون?" Gurbaa kan dhiiroo maraatummaa ni qaba taak. "أفي عقله شيء؟ هل تشكون من أمره شيء؟" Gurbaa kan akkami, fayyaa ni qaba, maraatummaa way qaba? Bal riwaaya biraatti Maa'iziin waan jeen: "Aboo, ijatti cabsite, ni dhungatte?" Haadhu waan ajaa'ibaati bar. Akka warra magaalaa sanitti ijatti cabsite? Lakki, ittiin cabsine. Duuba ni dhungatte? Lakki, hin dhunganne. Duuba akkamire? Akkuma gartee dhiirti gartee gootuun godhe. Ajaa'iba sigalee adda baafatee waa cufa kabaree jechuudha. Fuutee jirtaa? Ee, fuudhe. Fayya qabdaa? Ee, fayyaan qabaan. Akkasitti duuba fuudhee eega dubbii adda baafatee booda deema. Eega inni amannaan gartee dhagaan cafaqanii ajjeesan duuba. Tanaafuu laabudda ilmi namaa kun التبين jechuu, adda baafachuu. Hasanul Basriin gaaf tokko waan jee رحمه الله: "المؤمن وقاف," jee, namni muuminni jee وقاف, "المؤمن وقاف حتى يتبين." Namni muuminaa tokko gartee waa cufa irratti suuta deema hanga waan takka adda baafatu hin jarjaru. "لا يلفظ لسانه شيئا ولا يتعجل بالحكم على الناس." Arrabni isaalleen hin jarjaru, murtiinillee namatti hin jarjaru, suuta deema namni muuminaa tokko. "ولا يتهم عباد الله الصالحين." Gabroota Rabbii gaggaariillee hin shakku, hin shakku. Tanaafuu gaaf tokko duuba دخل رجل jaan على عمر بن عبد العزيز. Umar ibn Abdulazizitti ol seeneeti, khaliifaa gartee shanaffaadha. Umar ibn Abdulazizitti ol seenee فذكر له عن رجل شيئا, waan jeen يا فقال, waan jeen: "يا أمير المؤمنين," jeen, "إن فلانا من الناس," bara abaluu tokko waan inni siin jedhu hee maal jaaboo, "يقول في حقك كذا وكذا," akkana siin jee, akkana siin jee, akkana siin jee jeen. Wayta inni oduu gartee gagguure, Umar ibn Abdulaziz wama inni jeen dhaggeeffadhu يا إخواني. فقال له عمر بن عبد العزيز: "إن شئت نظرنا في أمرك," jeen, yoo fedhe dubbii teetan ilaallaa jeen. "فإن كنت كاذبا," yoo nama kijibaa taate hee, "فأنت من أهل هذه الآية." Atii kun yoo nama kijibaa taate murna aaya tana keessa seentaa jeen. Aayanni maal jetti? "يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا." Tana jala seentaa jeen. Sigale yoo atii kun nama kijibaa taate, yoo nama dhugaa dubbatu taate hoo, "وإن كنت صادقا," jeen. Ajaa'ibaa bar Umar ibn Abdulaziz waan jeen: "وإن كنت صادقا," yoo nama dhugaa dubbatu taate hoo, "فأنت من هذه الآية: ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم." الله أكبر, ajaa'iba والله. ولا تطع hin jiin. Kulla hallaafin nama akkaan gartee kakatu. Mahiin hammaazin bi mashaa'in bi namiim nama gartee namiimaa jechuun naqlul kalaam oduu dirtu gamaa gamana as fidaa guta achi geessaa hoo kiyyaan irra waan inni siin jee si galee bikka tata'anitti bar namni sadii afur shanfaa jira beek manni namni guutu haboo kiyyaan irra waan inni siin jee yoon siime faa dhisi dhisi siin himu sanii san dhiisi firraa Woma inni siin jee arra osoo dhageesse je'ee cal ja'a bar ammaas. Maal jee boo himi kaa a'aa laki san hin himu. Oduu guura akkana siin jee. Tana biraa gartee akkana naan jee je'ee kuniis takkaa lama dubbataa kanallee fuudhee booda geessa ammaas. Yoo kaanis zuurii wayta zuurii kana fide kaan wayta asrii yookaa makriibatti geessa. Warra waan siin jee yoo dhageesseet maal jee akkana kana jee. Oduma tana olii gagguura duubanne. Annammaam alqattaat gartee laa yadkhulul jannata annammaami gartee namni gartee oduu gamaa gamana ka qabrii keessatti gartee gubatullee ka kanaa kana ka nama hamatuu fi gartee oduu waliin gadi hin deemu. Kana duuba waan jeen Umar ibn Abdulaziz wa in kunta kaadhiban fa anta min ahli hadhihi al-aya jeen. Yoo gartee saadiqan yoo dhugaa dubbattellee aayata kana, yoo kijibaa taate aayata kaani jeen. Yoo gartee fa in kunta kaadiban fa anta min ahli haadhihi laaya aayata kam yaa ayyuha alladhiina aamanu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayyanuu tana jala seentaa jeen. Yoo gartee kijiba taate, yoo dhugaa taate hoo, yoo dhugaa dubbatte walaa tutii kulla hallaafin mahiin Hammaazin mashaa'in binamiim nuun je'e Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Dhugaa dubbattus tana jala seentaa jeen. Jalaan baatu. Wa in shi'ta afawna anka jeen yoo feetellee siif irra dabarraa jeen. Mee namni kun osoo gartee nama oduu nama fidu kana jeeni kam silaa? Waytuma inni oduu itti fidee bargaa akkana akkana jettee maarreen akkana je'ee wayta jaaniin aboo yoo dhugaa dubbatte yoo kijiba dubbatte in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanuu tana jala seenta. Yoo dhugaa dubbattes walaa tuxii kulla hallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim tana jala seenta yoo jetteen oduu aboo nama kana akkamii boo haboo nama kana ni wanni goona ni baareessina aboo wulii eenyu oduu nuuf fida jedha duuba oduu eenyu nuuf fida nuti yoomma gartee kana jenneen nama kana yoo kana jaaniin oduu namni nuuf fidu hin jiruu jedhan duuba musiibaa mushkilaa ajaa'ibaa duuba. Tanaaf gartee Umar ibn Abdulaziz waan jeen in shi'ta afawnaa anka jeen yoo feete siif irra dabarraa jeen siif dhiifna. Faqaala arrajulu gurbaan waan jee al'afwu yaa amiira almu'miniin jeen laa a'uduhu abada laa a'udu ilayhi abada itti hin deebi'u jeen dubbii itti hin deebi'u gartee dhiifama naa godhi. Tanaafuu duba ikhwaanii waqaala Allahu subhaanahu wa ta'ala Rabbiin waan jee wa izaa jaa'ahum jee amrun min al-amri aw al-khawfi adaa'u bihi jee bar. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wayta dubbatu Qur'aana keessatti maal jee? Wa izaa jaa'ahum jee laal amrun amriin takka min al-amni nagayarraa aw il-khawfi sodaarraa adaa'u bihi guma takka facaasan. Warra tokko gartee warra gaazexeessitoota addaa odoo dubbii adda hin baafanne dafee gartee hawaasa keessa facaasu. Dafee bittinneessaa bara. Dafee waliin geya. Duuba warri kun waan je'een aayata kana qaala Haafiz ibnu Kathiir rahimahullah fi tafsiirihaa qawlihi qawlullahi azza wa jal wa idhaa jaa'ahumul amru min al-amni aw al-khawfi adhaa'u bihi tana inkaaran alaa man yubaadiru je'e diddaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala eenyu irratti warra daddafee gartee ilaa umuurin qabla tahqiiqihaa jedhe odoo dubbii adda hin baafanne warra dubbii facaasu warra kana aayanni irra diddi duuba warra kana waqad qaala muslimu fi muqaddamatii muqaddamaa gartee kitaaba isaa irratti imaamu muslim maal jee abi hureyraa irraa odeessee ani nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qaala waan jee kafaa bilmar'i kadiban jee an yuhaddisa bikulli maa sami'a Nama kana gartee ni gayaaf dilii irraa jechuu waan dhagaye cufa namuma yaasu namuma dhagaye cufa ganna kun agarre wayta si bira dhufe oduu tana kintaala hiikeetuma gad naqa duuba kintaalumaan sii gadi hiikaa bar qumxaallee waa xiqqoorree naqeen dhiisu akka jiru gad naqa duuba mushkilaa ajaa'ibaa eeysaa dhufte wanni tun akkamii Khabarri kun kanaa keessaa gartee kijiba moo kanaa keessaa dhugaa hin jirtu. Cufa gad naqeetuma deema duuba inni. Either riwaayaa Muslim irratti waan je'e an Mughiirata ibn Shu'ba. Anna Rasuulallahi sallam qaala waan jee nahaa ni dhorkee jee an qiila wa qaal, an qiila wa qaal, qiila ni jaame, qaala kana jaan, maarree jaan, nama gartee oduma guddisu. Tanaaf asitti duuba gartee hadiisa Umar ibn Khattaab akkaataa itti gartee Umar sababaan gartee aayani tun itti buute, gaaf tokko Umar ibn Khattaab duuba Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi Madiinaa keessa ergamaan Rabbii warra isaa beera isaa hiikee magaalaa wal geesse. Ergamaan Rabbii gartee hiikee kana duuba Umar ibn Khattaab adda baafachuuf dhugaan hiike moo akkamii adda baafachuuf dhufe. Duuba hadiisa gartee riwaayaa Bukhaarii irratti waan jee Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu balagahu anna Umar ibn Khattaab balagahu isa ga'e anna Rasuula sallam xallaqa nisaahu, bara ergamaan Rabbii gartee kunoo gartee warra isaa hiikee. Si galee? Tanaaf duba waan jee Umar ibn Khattaab wayta gartee dubbiin tun isa geesse anna nabiyya sallam anna rasuula sallam xallaqa nisaahu fajaa min manzilihi, mana isaatii dhufee hattaa dakhala almasjida, masjida seene. Duba fawajada annaasa, ummata arke. Duuba yaquuluuna dhaalika, kun ergamaan Rabbii hiike, warra isaa hiike. Oduu takana garree ta gartee gutaka ganama gartee magaalaan tun cufti yaaftu gartee kana. Duuba Umar oobsuu dadhabee masjida dhufe. Falam yasbir hattaa ista'adana ala nabii saa sallam, ergamaa Rabbiitti gartee hayyama fudhatee ol seene erga Rasuula bira salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu, "Atallaqta nisaaka yaa Rasuulallah?" jeen. Ay, beera kee ni hiikte innaa? Faqaala laa jeen. Faqultu Allahu akbar, laala dhume, faqultu Allahu akbar wa inda almuslim faqultu, waanin jee, "Atallaqtahunna, ni hiikte yaa ergamaa Rabbii?" Faqaala laa. فقمت على باب المسجد فناديت بأعلى صوتي: لم يطلق النبي صلى الله عليه وسلم نساءه. ونزلت هذه الآية، آية kana Rabbiin buuse. Duuba yaa ikhwaani, mee ilaalaa meeqa jalatti dubbii adda baafachuu. وإذا جاءهم، wayta isaanitti dhufe، الأمر، amriin، من الأمن، nagayarraa، أو الخوف، sodaarraa، أذاعوا به jaaban. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dafanii facaasan, dafee oduu facaasa, oduu addaan hin baafan. ولو ردوا jee، ولو ردوه jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala، ولو ردوه، osoo deebisanii، ولو ردوه، osoo deebisanii، إلى الرسول وإلى أولي الأمر، ergamaa Rabbiitti, ulul amri gartee ulamaa'itti، منهم، isaanirraa، لعلمه، silaa beeke، الذين يستنبطونه منهم، warri gartee كنت أنا استنبطت ذلك الأمر، warra dubbii adda baafatu. Abbaa Umar ibn Khattaab duba radiyallahu anhu dubbii adda baafate akka ergamaan Rabbii ni hiikin. Laalame yaa obboleeyyan, irra guddaa zamana ammaan tanaa namni kun dubbii adda hin baafatu, ololuma oofuu malee odoo dubbii addaan hin baafanne, wooma facaasuu malee. Hada mushkilaa ajaa'ibaa, duuba mushkilaa ajaa'ibaa ta addaa. Gaaf tokko jaan duuba gartee tokko jaarsa jaartii wal lolchiisuuf, addaan diiguudhaaf, jaartii mana jirti, gaadaayii wanni kushiinaa keessaayii diree uffattee nyaata godhu jirti. Jaarsi hin jiru, jaarsii bika dalagaa jira. Mucaan dawwalee mucaa isaa xiqqaadhaan, "Aboo, ummaan teessa jirti, wanni jirti, alawaata jirti, maal godhu jirti?" "Nyaata akkana akkana godhu jirti." "Huccuu akkam uffatte?" "Diree uffatte." "Manni yoo sireen taa akkam afame?" Waan akkana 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 mucaarraa qorateetuma fixee galee namicha dawwale, jaarsa dawwalee waan jeen, "Boogaa bar mana keetii hin dhufa." Ka duraanuu jaartii ni shakka beek, shakkii ajaa'ibaa qaba duraanuu, inni beekaa mire barga akkanatti har'a mana kee dhaqee jaartiin teetilleen kunoo mannilleen sireen tanaa afamee, jaartiin teetilleen dire akkana akkanaa uffattee, wamaa ilaa daalika, nyaanni isiilleen godhu jirtulleen kakkanaati, waan akkana akkanaati, barga achi dheenee gaachi dhufne yoo jeen galee hay itti dhufu kaa jaartitti. Ati dhiira ol nayxe, ati kana goote, kana kana hin jenne. Shuuf, laal, deemsi hiike, laal, ni dhufe. Maaltu dubbiin tun akkana, kun akkana, kun akkana, adda baafachuun hin jirtu. Duba musiibaa ajaa'ibaati, yaa ikhwaanii. Zamana gartee ajaa'ibaa, zamana yoo ati xiqqoo takka qufaatee duruu Facebook irra si baasanati. Xiqqoo takka ati qufa himee manuma keessaa qufa gartee onni je har'a abaluu gumeega qufeen Facebook irra duruu baate, YouTube irratti khalaas, maa salaama. Beek, xiqqoo takka ati waa onni goonaan gaalli siin kee abbaa. Gaafa dur xiqqoon isa sartaramtaa beeyta, amma dafanii duma siin dhaqqaban. Eeysa gabbaasan bookiyyaan tokko kunoo akkana ta'ee maarree ta'ee وما إلى ذلك. Teknooloojii ajaa'ibaa je, teknooloojii kijibaa takka dhufe beeyta, ta addaa fi faayidaa kasaaraallee qabdi, faayidaallee qabdi. Immoo gisee kana laalan kasaaraa siirraa hamtu lanna'u. Maaliif jennaani, nama hedduu fasaadu jirti. Namni kun gartee chaatiidhaan cinqii harkee laaptooppii yoon jirrees mobile kanaa jira, mobile kanaa jira, khalaas. Facebook maarree kanaa goota, mobile irra baru gumee sitti erganii bar maarree kanaa friendii kee dubbisuu ni feeta qaa Facebookiin maaliin khalaas. Dhalaan tunii fi dhiirtiniis gizee xiqqoo rafanii rafanii sa'a 9 tonni qota hararaatti ta'ee inumaa sa'a 9 yoo dammeeyte as kaateetuma chat gooti. Muhammadis gizee sa'a 9 fi sa'a 10 kee keetuma chat godha. Laaladhu yaa ikhwaani, musiiba akbar akbar laaladhu. Isin quban qabdanii bar dubbii kanuma quba qaba yaa abbaa si galee. Dubbii ajaa'ibaa, dubbii ajaa'ibaa achirraa guura duuba. Tanaafuu yaa ikhwaanii, wayta Rabbiin سبحانه وتعالى كنت أنا استنبطت ذلك الأمر jee duuba, dubbii sana ana adda baafate, addaa hubachuu, dubbii adda baafachuu. والقرآن يدل على جماعة المسلمين على طريق الصحيح. لا لا، أمة الإسلام كان ولو ردوه جي ربي سبحانه وتعالى إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطون منهم جي ربي سبحانه وتعالى. Warri gartee waa adda baafatu, أي لو أنهم ردوه, osoo gamas deebisanii warri san adda baafatee dubbii ilaaladhu. Haatib ibnu Abi Baltaa, Haatib ibnu Abi Baltaa kun sahabaa ergamaa Rabbii ka gartee Makka gaafa Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه waraqaa katabeeti intaloo kanne. Duuba maal jee Rasuulli Islaamii warra Makkaa, Qureesh mushrika, warra waaqeffataa warra Makkaatti waraqaa katabeeti, Rasuulli Islaamii guyyaa akkanaa akkanaa isin loluuf deemaa, quba qabaadhaa, duraa qophaa'aa jeen. Sahabaa ergamaa Rabbiiti immoonni Islaamee, sahabaa ajaa'ibaati. Jabeeysitee fuutee guftaa keessatti hiite abbaa, rifeensa keessatti jabeeysitee waraqaa tana jabeeysi isaanii kanni jeen. Isiinis kaafiraa fuutee deemtiin, nam tokko quban qabu isaa fi Rabbi malee. Ilaaladhu haya obboleeyyan kiyya kana. Duuba gaa Rabbiin oguma san Jibriil ergee, deemi Muhammadi dhaqi, Rasuulat صلوات ربي وسلامه عليه intaloo akkana akkana rawdata kaakin achi geeysee jirti, bootaa san dafii gartee sahabaa ta'e ergi jiin, intala waraqaa irraa fuudhaa jiin, dafa dafa odoo isin achi hin geeysine. Lala yaa ikhwaani, علام الغيوب ربي سبحانه وتعالى keeysa kee beeku, ya يعلم خائنة الأعين, ija hattuu beeku, kawaa cufa beeku, kaati dukkana keeysa waan ati dalayde beeku, abba arshii olitti toltee. الله أكبر. انظروا يا إخواني milaal Haaxib duuba nam tokko dhaquban qabu jee fuudhee katabee itti kanne. Isiillee rifeensa keessatti guftaa keessatti abba hiitee achitti gilgootee kutte. Duba wayta isiin bikka rawdatu kaakin jedhamtu geeyse, Rasuula Islaamii Jibriil itti himee Miqdaad ibn Aswadii fi Ali ibn Abi Taalib erge. Duuba dafaa dhaqabaatii intala akkanaa akkana rifeensa keessa dhooystee jirti, waraqaadha, dafaa irraa fuudhaa kotta. Ala farda kaafatanii gaal gulufsiisaa dhaqanii rawdata kaakin wayta ge'an, kunoo intalti askanni waraqaa jeen Ali ibn Abi Taalib. Askanni waraqaa, waraqaa maali? Way ajaa'iba, waraqaa akkam hin agarree? Waraqaa, waraqaa maal odeystan? Askanni waraqaa, Rasuula Islaamiin kijibu, qullaan si dhaaba jeen Aliyyi. Taphni hin jiru, balaaxaan hin jiru jeen, dubbii qullaa sin dhaabinan. Wayta Aliyyi gaa gabbu'eonni jee faaqra jedhachuma keessaa baafte abbaa, bikkuma gartee Jibriil jeen san, bikkuma Jibriil gartee Rasuulatti mee, Rasuula Islaamii Aliyyitti mee. Rifeensa keessa akkasitti guftaa jalaa dhaf gootee baafte. Nagarreeti biyyatti gizee gartee guftaa keessa shilingii ol kaa'an. Si jala dhoysanii nagarree. Ayyoo guddoon si jala dhoystii nagarreeti. Shilingii faa. Rubbiyaa faa gartee. Takka irraa fudhattee waa hin bitanneessa. Moo warra magaalaa if godhuu keessani. Inumaa namni eeyya hin jiru kam. Baasa immoo tunilleen. Duuba akkasi baafte, waraqaa baaftee itti kannite. Fuudhee gartee waraqaa wayi qaranii wayi qara'anii akkasuma fidaa kottaa jeen. Laala mee yaa ikhwaanii, waraqaa akkasuma qabataniituma gulufsiisaa itti dhufan Rasuulatti islaami. Kunoo jaanii waraqaan duuba ni qaree duuba min Haaxib ibnu Abi Baltaa jetti. Haaxib ibnu Abi Baltaa irraa akkana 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 ilaa kuffaaru Quraysh akkana akkana akkana. Duuba Rasuulul islaamii yaa Haaxib, maa haadhaa jeen. Duuba yaa ikhwaanii mee laala mee yaa Haaxib jeen. Kuni amma silaa aslan yeroo ammaan tanaa mee ilaal, waraana tokko ka gartee lolu, fakkeenya jeeshii takka ta loltu ta achi keessaa gartee iccitii jeeshii ta'anii dabarsee maali silaa wanniin isaa? Ajjeecha hin jettu, abbaa kiyya ee agarin kaddaa jeetuma bar morma sirraa darba galee. Waraanni Ameerikaa yoo ta'es nu Ameerika gurgure, Awustiraaliyaa ta'us akkasii bal'aan ka biyya teenyaa yoo ta'es ee agarin kadduwaal jeetuma si fannisa. Abbaa kiyya, taphni hin jiru beek, mormuma sirraa darba. አገርን በመካድ ምናምን የሀገሪቷን ምስጢር በማሳለፍ jeetuma dhukkee sirraa kaasa. Iccitii biyyaa dabarsee kuni gartee khaxara jeetuma maal goonare, si qaluutii malee hin jirtu. Abbaa kiyya, dubbiin waan jedhuba Rasuulli islaami qareeti maa haadaa yaa Haatib, maa haadaa jeen, yaa Haatib jeen, maali dubbiin tun jeen. Yaa Rasuulallah jeen, mee naa obsi jeen, kana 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 sahabaan teetu warri mas bira jiru kun jeen cufti gartee Makkaa keessaa fira qaban jeen. Ani immoo nam tokko hin qabu, ilmaan kiyya gartee ichi jirani, nam tokko hin qabu. Yoo tanumaan gartee xiqqoo garaa naa laafanii horii kiyyaa fi ilmaan kiyya akkanarraan tuuyne itti fedheeti. Yaa Rasuulallah, wallaahi eegaan islaameellee murtaddii ta'uu kiyyaa miti jeen. Wayta gartee iddootti wanni jee Rasuulul islaami sadaqa jeen, dhuga dubbate jeen. Umarii fi gartee wanni askani jedhaniin kana munaafiqa mormarraa darbina, dubbii jiraami, numatti askannii jedhaniin mormarraa darbina laa jeen. Lakki, eenyu Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi akkasit. Duuba gartee dubbii adda baafachuuf Rasuulul islaam maa haadha yaa Haxib jeen, yaa Haxib tuni maali jeen, maali akki kun? Kanaafuu duuba gartee namni kun dubbii adda baafachuu qaba, ikhwaanii. Eydan min khabari gartee Abdallah ibnu Amr illee dubbii isaa adda baafate Rasuulul islaami. Abdallah ibnu Amr ibnu As kun sahaabaa ajaa'ibaati. Sahaabaa gartee yoo dardaraatii dardarri kun beeyta ajaa'ibaa bar. Dubbii qissaan hadiisa Bukaarii irratti ta Abdallah ibnu Amr ibnu As tun abbaan intala fuuse. Beeyta mee waan ajaa'ibaa siima. Abbaan intala fuuseeti, intala barga ajmalul arab, intala akkaan bareeddu fuuseeti. Abdallaahin kiyya guyyaa soomanatti oolaa, soomanaa ooleeti. Dhageessa abba, soomanaa ooleeti halkan kana guyyaa Quraana hafazaa oola, guyyaa soomanatti oolaa, Quraana hafazaa oola, halkan immoo leeyliitti dhaabbachaa bula Quraana waan guyyaa hafaze kana si galee itti hafaze. Hifzii gartee guyyaa hafaze tana halkan maal godha jechuu? Halkan itti dhaabbachaa bula abbaa. Wayta kana duuba miciyyoo aruuzaa abbaan intala bareedduu ajaa'ibaa fuusisee isaa taatu miciyyoo quban qabu guyyaa soomanatti oolaa Quraana hafazaa, gizee aduun seente soomana fureeti halkan dhaabbachaa bula Quraana kana. Amma gaa abbaan totto'achuuf dhaqee gaafate gaa, akkamii aruuzni, akkamii gurbaa, akkamii jee gaafate. Intala ni'ima rajulu jetteen, gurbaa ajaa'ibaati jetteen. Ni'ima rajulu jetteen, gurbaan ka ajaa'ibaati, hii inumaa googiruma teenyaa yoo mal qabee jetteen. Shuuf laal kanaa bar, laal dhalaa taariifa kanaa ta'uu gaggaarii beeki gizee si galee yoom gurbaan kee googiruma teenyaa yoom ol qabee jetteen. Ni'ima rajul laaladhu. Wayta kana duuba laaladhu, arraan tana zamana ammaan tana laalime. Abdallah ibnu Amr ibnu Aas intala bareedduu ajaa'iba ajmalu arab mana kaayeefi abbaan inni guyyaa soomanaan oolaa, Quraana hafazaa oolaa, halkan dhaabbachaa bula. Muumma kiyya immoo yeroo ammaan tanaa intaluma tamtu bareedduun Feesbuukii fi maalii fi ganda cufa fi fiigee kophee dhabe, kophee fixee beek, kophee fixate tamtumaa bareedduun. Tamtu wayyaadhaan ajaa'iba. Zamana laaladhu mee, zamana gartee qilleensuma irratti gartee namni kun maal siin jaaladha bar, jaalala tee tana namaan hanga keetii jaaladhu hin qabu jaan. Kijiba kazzaaba laaladhu mee, kazzaaba miskiintittiin na jaalata jetteetuma kalaas egalee guyyuu dawwalaa oolte. Duuba هكذا أفسدوا البلاد والعباد. Laaladhu, tuni gartee أخطر شيء irra hamtuu dubbii. Laaladhu mee waan ajaa'ibaa. Wayta kana duuba Rasuulatti hime: "Yaa Rasuulallah, kunoo Abdallah akkana akkana akkana, miciyyoo kunoo kama jirti miciyyooni," jeetti hime. "Yaa Abdallah, maali?" jeen. Tun aboo lubbuun ta'e haqa sirraa qabdi, jaartiin ta'e haqa sirraa qabdi, haqa Rabbiitis kulli nama cufaafuu gartee akka gartee guuti jeen. هكذا يكون ينبغي يا إخوان. Akkas ta'uu qaba, akkas ta'uu qaba. Laabudda tasabbuta gartee khabara, oduu adda baafachuu. الله أكبر، الله أكبر. Asri adaane. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأنا أشهد. لا حول ولا قوة إلا لا حول ولا قوة إلا. لا حول ولا قوة إلا. لا حول. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله Maal jettee abba Abdulqaadir jette? Abdulqaadir yoo lakki Abdulaziz, adaan Abdulaziz hin beeytu, warri Naayiroobii deemtan ni beeytani. Tanaafuu duba إخواني، هذا كله Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه adda baafatee. Zamana ammaan tanaa duuba gartee aktharri gartee shabaabni dargaggeessi waan hin taane mashguulaif godhu jira, waan faayidaa hin qabneen. Tanaafuu duuba yoo laalte haalli keenya ka ammaa hedduu nama naayisa, duuba hedduullee nama gaddisiisa. إخواني، wanni cufti gartee yeroo qabdii. Fakkeenya yoo fudhattee intarneetuma kanaa fi Paltalkuma kanaa fi Facebook illeen fi faayidaa fi fasaada idan, fasaadallee qaba, faayidaallee qaba. Abbaa faayidaatti godhuuf faayida ta'a, nama faayidaan barbaadu faayiduma ta'aa fi. Hello. Waalaikum salaam warahmatullah. Nagaame. Maal? Paaspoora fi? Ta. Kiyyaa achi jiru san baanti? Okay, mee hawaii san okay, mee wal garaniin dhufaa, nuyi maktabaa jira. Ayyee. Tanaafuu duba ikhwaanii, yoo laalle beeyta wanni cufti faayidaadha. Namni gartee sodaa Rabbii qabaatee itti fayyadamee Facebookis maashaallah daawaa irra goota. Paaltookis daawaa irra goota. Wanni cuftii gartee sodaa Rabbiitiin haala gaarii yoo namni itti fayyadame daawa. Ka fasaada itti fedhullee fasaadaa jira. Immoo irra guddaa namni kun wanni kun hedduu gartee halaakaa Rabbi anaa fi isinillee irraa gartee nagaya nu haa baasu. Innahu akbar fitna, fitnaa ajaa'ibaati. Akkasii insha Allah har'aaf gaa insha Allah asuma irratti isinirraa dhaaba. Jabaadhaa insha Allah. Rabbi gartee niyyaa teessanillee Rabbi isinii haa guutu. Jabaadhaa ikhwaanii, diin baradhaa. Duniyaan tun faayidaan qabdu. Salaatallee hin dhiisinaa. Salaata, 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 yeroon salaata. Salaata kana beeytaa daa'iman numa dhaamna. Lannahuu ni beeyna waan gartee warri alaa kun wanni itti jabaattu salaatu, salaatuma kana salaatu. Salaata kana jammaan salaatuu gartee itti jabaata. Wanni jabduun achii beeki. Kana asirraa qara'uu fi wanni kun kanaaf yaaboo dubbiin. Galee akkasuma kusee miti ikhwaanii wal beeynaa arraban qabdu beeki. Salaatuma kana kee irra buusu fu gaaratti taate. Fi hijaaba hijaaba eeydan hijaaballee maas dubartii ajaa'iba akka waan gartee gaafa Naayiroobii jiran hijaaba kana fufurdaa uffataniituma gizee gartee Ameerikaa fi Awurooppaa fi kara Kaanaadaaf Awustiraaliyaa deeman haphii tokko gartee wakaan namaa Rabbiin akka gartee olle achitti irra laalle Naayiroobii furdaa uffadhaa achitti haphii uffadhaa ja'aniinitti ajaban amrii isaanii hedduu. Nuti wanni cufti nu geeyse takka takka beeyna, takka takka quba qabnallee, takka takka quba qabna. Tanaafuu beeyta nu cufa gartee sodaa Rabbiitillee Rabbi nu haa kannu. Warra jabaatee salaataas salaannee uffata gartee shari'aan jettu hijaabni kun khaxara akkamma gartee kalee obboleeyyin tiyya jette sanitti. Waaleykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maali ati ganaa ijoolleedhaatii maal kana bu'a guddaa kana firra keeysee deemtaa wamaa ilaa dhaalika? Warra ajaa'ibaa tokko jira duuba, seeylii ajaa'ibaa jira bar, xoorii ajaa'ibaa, xoorii woma kana gartee dhoytu maal way ajaa'iba. Ati ganaa ijoollee kana firra keeysee deemtaati qaama sii kana laaluu fedhaa beektaa, qaama sii kana lallaaluu fedha laal laa abbaan jirtu wanni akkasii si galee wanni akkasii hin jirtu beektaa. Muuzni ka qolola keessaatii fi ka qololli gartee irraa qolola irraa baasanii kana taa'u ka titichirra ququbatee fi ka gartee qololli hin tuqin kam fedha namni? Kam fedha? Billaa aleykum, mee dhiirtii deebisaa, isin dhiirtii deebisaa, dhiirtii haa deebistu. Muuza gartee irraa solloqee gartee titichirra ququbate fi ka gartee solloqiin ka gartee maashaallaa gubbaarra gartee abba kaan aboo jaabar sheeka mee gaatanuma ijaaba uffattu akka nun laalima jaabar duraan fifiigee fifiigeeti siigalee ganda keessa cufa fiigee wayta fuudha fedhu sheeka maali hoo gaaf tokko wayta qaraa'isu jiruuti sheeka mee gaata akkuma darasuma kana keessaa tayyaabaa takka laali mee gaa ati hoo kamiidhaa beektaa dubbiin akkasii bar aya tayyaabaan ilaalla ati hoo kaa kamiree akkasii bar tanuma ijaabaa laalaa qofaa jechuun bar ati hoo abbaa ati hoo warra kofoo gabaabsan moo warra kofoo lafarra shorreessee deemu ka gartee areeda haadee deemu sani moo keeyfa anta laabudda akkas ta'uu qabdi beek ee bar Muhammad yoo akkam ati yoo Muhammad akkam yoo ashee gaarta nagayaa ta ijaabaa nu kan nu barbaadaa jee ati yoo Muhammad ka akkamii jechuma wanni biraan jirtu beek laabudda gartee yoo namni tokko gartee takka Faaxumaa jee ati yoo Aliyyii jechuu jira bar ati yoo akka Aliyyiiti Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, Faaximaa binti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akkas ta'uu qabdi laal. Kanaafuu qisqis akkam jettaree qisqis beeki waan ajaa'ibaati. Akkasii duuba insha Allah jabaadhaa obboleeyyan keenya. Rabbi jannataan isin haa qananiisu. Sheekni keenya ifaa diin islaamis ni jira, Abu Raafiis ni jira, maasha Allah. Ulamaa'ii teenya tanatti gaa isin gad lakkifna. Wajazaahumullah khayral jazaa. Yoo jiraattan takka takka nuu darbaame. Sheekh keenya Ifaa Diin Islaam jiraatu, amma Abu Raafi jiraatu. Takka takka har godhaa yoo jiraatan. Akkasii gaa obboleeyyan, jabaadhaa, Rabbi isin irraa haa jaalatu. Wanni sii dhaamnu akkuma Rasuula Islaami, "As-salaah, as-salaah, as-salaah wamaa malakat aymaanukum" jessa. Karaa tokko osoo jiruuti "Salaatan dhiisinaa, salaatan dhiisinaa, salaatan dhiisinaa" jee Rasuula Islaami. Kanaafuu daa'iman lubbuu tiyyaa fi teessaniifillee wanni hin dhaamu salaata akka hin dhiifne, sodaa Rabbiillee Rabbi nu haa kennu. Dura kanuma akka kiyyaa kana beektaa, dura gartee kanuma akka kiyyaa kana gartee daawaa akkasii bar nu cufa gartee Rabbi nu haa qajeelchu. Obboleeyyan kiyya, nu cufa gartee Rabbi nu haa qajeelchu. Anaa fi isinillee Rabbiin gartee warra kheyrii dalagu nu haa godhu. Duuba insha Allah, bi'iznillah, obboleeyyan keenya ka dubraatis hijaaban dhiisinaa. Yaa obboleeyyan kiyya, salaataas hin dhiisinaa, kheyrii dalagadhaa, waan haraamirraa fagaadhaa, waan haraamirraa fagaadhaa, dalagaa haraamillee hin dalaginaa. Nabbara dheengaddaa tokko beeytaa waan jette, takkaa seenteen beeytu Atlaantaa irraa seente, Tennessee kana gandaa haraqeeti beeytaa, haraqee gurguranii. "Sheeka, mee dukkaana farshoo tokko keessaan dalagaatii du'aayii godhii" jette. "Yaaboo, keessaa bahiitii niin godhaan" jeen. Akkasii bal'aan maayikuma qabadhe akkasuma akkasii miti ikhwaanii, "Keessaa bahiitii akkasiin ni goonaan" jeen. Keessuma ta'anii gartee godhaan hin taatu, akkasuma akkasii miti. Akkasii bar hay maali, hay sheeka, wanni tun haraami. Ee, hay hanganallee namni quban qabu jechuudha. Ammaa hoo sheeka tokko jira, sheeka gartee farshoo maallaqni umaatii miti dhuguutu haraami kaja'u jira. Ammaas si galee warra kana fatwaatti godhuu jira. Duba sheekan badii nuuf deebi'a ayyeen hin badu, hin badu, hin badu, insha Allah hin badu. Akkasii obboleeyyan kiyya, jabaadhaa. Yaa ummata keenyaa, afaan kana walin beeynaa, wal haa quba qabaannu, haa wal gorfannu, mee haa jabaannu. Yaaboo, bikkuma jirru mee namayyuu gartee diin kanaaf yoo yaaddan reeyuma keessan, haadha abbaa keessan, rakkataa keessan gargaarame. Arra namuu warri as keessa jiru kun osoo zakaa baase islaamni tokko hin rakkatu. Beeki, biyya teenya keessatti tokko, wallaahi, islaamni tokko hin rakkatu. Rahimni keetummoo hin rakkatu. Abbaa kiyya, adeerran keetii fi adaadaan teetii fi kun qoraan hin gurguranii, rakkoon tun jufti jirtii sila osoo namuu zakaa baase. Waan sani baasaa maaliif beekamte buleesso egaame? Mee laal, waan hedduu nama gaddisiisaa. Duuba tanaafuu diin baradhaa, jabaadhaa, haadha abbaa keessanis gargaaraa, rahima keessanillee maxxanfadhaa. Akkas jennaa insha Allah. Maasha Allah, baarakallahu fiikum, jazakumullah khair jazaa. Sheekhi keenya liwaa'ul islaam illee dhufe. Yaa sheekh, tafaddal, gaa dhiyaadhu. Akkasiiti, isin cufa Rabbi umrii isin haa dheereysu. Gaan gama kiyyaan nagayatti, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuun jaa. Nagayatti, obboleeyyan kiyya. Faasika ni beeytanii, nama gartee oduu nama fidu nagarre, warra jaarsa jaartii waliin fitu biyya alaa kanaa fi wala biyya keessaa fi kulliyu ajaa'iba bartiyya. Jaartiin tee waan har'a isiin goote bika isiin oolte beeytaati. Si galee akkas jaan itti dhufee bara akkas jaani fattaala sanii bara kunoo hin jaa kun fattaal fatabayyanuu sanii bar fattaala garte moo dubbii awoo ati hirkataa Rabbii garte dubbii. Tanaafuu tiyyaati har'a bikka oolte beeytaa jaan itti dhufee bar bikkuma isiin oolte silaa beeyte. Har'a ajaa'iba boo, dhiisi sitti ni muu jaan oowwisuuf deemaa bar. He is a very catalystuma ajaa'ibaati beek, dubbii oowwisa. Duuba yaa abbaa, sitti nimuu duraanuu eegalte, wanni dhaabduuf maaleti? Sanirraa dubbatti insha Allah. Inni muhaadaraa waan jettu duuba ahamiyatu tasabbuti jedhe, oduu adda baafachuu, oduu kabaraa gartee faasiqaa usaniituma fudhachuun akka gartee shari'aa keessatti dhorkaa taate waan jedhu. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Al-ahmiyatu at-tathabbutu wat-tabayyunu fil waaqi'i nnaas. Aboo dhiiroo, oduu adda baafachuu jetti muhaadaraan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhadaraa waan jettu duuba oduu adda baafachuuti. إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا. Dhiiroo, namni gartee faasiqni oduu adda gartee oduu addan baafanne, namni kun gartee jarjaruu dhabu. التثبت الأخبار, oduu adda baafachuu jechuu. Waan jau Rabbiin سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا, yaa Rabbitti amane, إن جاءكم, yoo isinit dhufe, فاسق, dhiiroo, fattaalli, fattaalli laal, yoo isinit dhufe, بنبإ, oduudhaan yoo isinit dhufe, فتبينوا, dhiiroo, adda baafadha. Hee, maaliif adda baafanna yaa dhiiroo? أن تصيبوا, odoo gartee hin tuyne, قوما, ummata tokko, بجهالة, wallaalummaadhaan, فتصبحوا, ni taatan duuba. أيها المؤمنون, الله أكبر, ayanni bar yaa warruma isin dubbattum ilaala. يا إخواني, فتصبحوا, ni taatan duuba, على ما فعلتم, waan dalaydan tanarratti, نادمين, ni sheenoytan. Dhiiroo, ni sheenoyta. Abbaa jarjartee jaartiin tee kana siin jaani qaata ati tana bikkuma jirtutu hiike jaa duuba laalladhu. Animo dalagaan dhabee boo san kalaas jaartii tiyyaa miti, hiike ani gartee sadeenitti هكذا يستعجل. Laaladhu duba waan jau Rabbiin سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا, yaa Rabbi tamane, إن جاءكم, yoo isin dhufe, فاسق, fattaalli badaan jechu, maalin? بنبإ, أي بخبر, oduudhaan, فتبينوا, adda baafadha, أن تصيبوا, odoon tuyne, قوما, ummata tokko, بجهالة, wallaalummaadhaan, فتصبحوا, ni taatan, على ما فعلتم, waan dalaydan irratti, نادمين, ni sheenoytan. كذا ربي سبحانه وتعالى. واسمع إلى قول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا. من المخاطبون؟ Warri dubbatuun eenyu؟ إنهم المؤمنون, مؤمنtoodhaan dubbata Rabbi سبحانه وتعالى. Eenyu؟ الذين يؤمنون أن لهم موقفا بين يديه الله جل وعلا فيحاسبهم. Isaanii warra hisaabu gartee, على كل كلمة قالوها, jecha isaan ja'an takka takkatti Rabbiin سبحانه وتعالى isaan hisaaba. Duuba warra kana dubba, warra kanaan dubbata Rabbiin سبحانه وتعالى. Warra kana, warra gartee fuula Rabbii dura dhaabbachuu teenya, ka gizee dubbatus dubbii isaa mizaana irra kaayu, ka gizee waa himus waan himu tana gartee mizaana irra kaayu. Obboleeyyan kiyya, kanaafuu قال سبحانه وتعالى, ربي waan jee: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا. Dhiiroo, adda baafadha. وعامة قراءة أهل المدينة, warri madiinaadhaa hedduu maal jaanii qaraan? Qaraatiin isaanii waan jaanii qaraan? فتثبتوا. Qiraa'aa biraarratti فتثبتوا. أي لما يا ربي نتثبت؟ Dhiiroo, yaa Rabbi, maaliif gartee adda baafanna? Maaliif adda buubanna? Hee, لما نتثبت من الكلام؟ Dubbiirraa maaliif adda baafadha yaa Rabbi سبحانه وتعالى؟ أن تصيبوا قوما بجهالة, nama kana wallaalummaadhaan gartee akka nama kana hin gaagaane, gartee gaaga'amarra kan geenye, ka kabara faasiqaatiin jaarsilleen jaartii kan hiikneef, kabara faasiqaatiin gartee ilmi akka abbatti gartee aaqii hin taane, mataan jabaan, kabara faasiqaan akka namni kun rahima isaa kana hin murre. Duba هذا هو. كم وكم أصابنا قوم بجهالة، قوما بجهالة، أي أصبنا قوما بجهالة. Ummata tokko wallaalummaadhaan nama tabaa karraamne. Obboleeyyan, faamilii adda diinee, jaarsa jaartii adda baasanii ilaaladhu. Kabara faasiqaatiin waan isiin hin godhin inni godhe jaanii, waan jaarsi hin godhin jaarsi keekkana godhe jaanii, ummata hedduu adda diigan, rahima gartee hedduu adda baasan. Duba yoo ati ilaalte, duuba irra guddaa nama kana gartee rahimni kun wal cire.